Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii baga nagaan jiraattanii anis nagaa koon jira alhamdulillah rabbil alamin. Baga rabbiin yeroo kanaan isin ga'e isiniin jecha ammallee haftee umurii keessanii keessa barakaa isiniif haa kaa'u. Inshallah har'aaf waan qabadhee dhufee kan isinitti agarsiisu ta'a. Innis faayidaa hanqaaquu fi zabaadiin walitti mataa keenyaaf qabudha. Mi walumaan kan wal maknee ilaallu ta'a. Akkamittis akka dibannu kan waliin ilaallu ta'a. Hanqaaquunis kunooti. Akkasuma zabaadiin illee kunooti. Walitti naqnee waliin haa ilaallu. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Kan chaanaalii kiyyaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan maatii akkanaaf taatan akkasuma laayikii gochuudhaan akkana jajjabeessan kabajaaf jaalladhaan isin gaafadha. Wanni kun immoo waan irraa fayyadamee itti fayyadamaadhaaf isinii fideedha malee waan callumadee ilaalee isinii fidee waan hin taaneef akka irraa fayyadamtanii akkasuma waan itti fayyadamtanii waan irra geessan illee komentii jalatti akkana barsiistan kabajaaf jaalladhaan isin gaafadha. Kabajamtoota kiyyaa anqulaaliin kunooti cabsiitiin jira fadaafatti barreeffama naqeetiin jira akkamitti akka wal maknu waliin haa ilaallu. Yaani hanqaaquun yoo cabsinu yoo ol deemnu wal duukaan deemuun laxxaxamaa miti akka laxxaxamne akka bishaan qulqulluu ta'u wal makna sirriitti wal maknee yaani akka laxxaxamne jechuudha. Waan tokko waan keessa yaa'uun qabu akkuma waliin argaa jirru kana jechuudha. Sirriitti wal maknee erga kaanee zabaadii fidanna. Zabaadii elba tokkicha guutuudha kan barbaannu. Zabaadii guutuudha kan barbaannu wal makeen jira. Yaani zabaadiin yeroo banamu akkana miti waan ta'eef iyyuu akka wal makame isinitti mul'ata. Zabaadii kanaaf kana walitti naqna. Baada walitti naqnes maal akkamiin kan waliin kan ilaallu ta'a na waliin tura. Kabajamtoota kiyyaa kun akkasitti zabaadii fayyaa isaatti naqeetiin jira. Kun akkasitti ilaala. Zabaadiinis mataa keenya lalafisuudhaaf waan gaariidha. Akkasuma hanqaaquun illee waan beekamaadha. Wal maknee waliin haa ilaallu isiniin jedha na waliin tura. Waliin makuus jalqabeetiin jira hanqaaquudhaa fi zabaadii jechuudha. Maal akka fakkaatu walumaan argaa jirra. Dhugaa rabbi isinitti himaa yeroo biyyattan mataa keessanitti akkan isinii tolus akkasuma shittaallee qabaachuu ni danda'a sababa hanqaaquutiif jechuudha. Hanqaaquun beekama waan ta'eef iyyuu akka shittaa qabaatuuf jechuudha. Erga dibannee kaanee balleessuu hin dandeenye jechuudha. Shittaa sana fakkeenyaaf shaamboodhaan kondiishinariidhaan yaani shaamboodhaan dhiqannee kaanee kondiishinariidhaan yoo irra deebinu narra ni badaa jechuudha. Garuu qabbanaa'insa isaa akkuma waan dadhaabbanneetti kan jechuudha nutti qabbanaadha. Kabajamtoota kiyyaa yeroo itti fayyadamiinsaa immoo torbanitti al tokkodha. Yaani akka dirqamaatti jechuudha. Garuu torbanitti al lama yookaan qaqqabnee dibannu ta'ee gaarii ta'a jechuudha. Yeroo dhiqee dibannee kaanu immoo yaani kan akka namni kanaa jedhudhaaf jechuudha. Laastikii mataadhaan qabsiisan ni jira. Kan jarri arabaatti qabsiifatan jechuudha. Isa yoo dhabne iyyuu feestaaliidhuma isa kudarrii garaagaraatti kan dhufu jira miti kan walitti qabamee lafa kaa'amu. Feestaaliidhuma sana iyyuu itti affanne waan akka rakkoon qabu jechuudha. Kan akka sofraa fa'i. Akkasitti itti fayyadamnu dhugaa rabbi isiniin jedhaa. Itti fayyadamtanii kaatanii akka galatoomfattan abdii isinirraa qabaa. Dibannee haa fayyadamnu isiniin jedha barakallahu fiikum. Jabeessaa isiniin jedha.
akka fayyadamtan hojii guutuu sanarraa qaba. Asumaan gabaabsa viidiyoo kiyyaa dhaggeeffachuu keessaniif iddoo tokkonaaf galatooma. Jaallattanii fedhii keessanii waan dhaggeeffattaniif iddoo isin galatoomfadha, iddoo isin jaalladha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.